السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن كبجمتوتا فجالتمتوني هردفتوني برسيسا ورمافي الحمد لله هن نغكوت نغيني كي هنجار الله هن كبجادا باك جرتن مرس نغو دعوتتن كي فيديو راكنا كيست ايمو جايبا ايمو كل ايمو بيكسر رابليسته ايمو اجائبا يچودا ايمو وان تو وان نما جي وان نما جيبس تو كل فراين كم نه بيس غرغرات انته گروپ بي غرغرات انته ايمو وان تو كون سنينه شيله چودا ايمو كل دان سنيف كباده دو چودا daawwattoota kiyyaa iimoon kun pilaastorii keessa hin jiru jechuudha. Ka pilaastorii keessaa AJL isiniif hin bu'u jechuudha. Iimoon hamma dura fayyadamtan ammoo beessa garaagaraatiin nama jeeqa jechuudha. Kun amma asirratti argaatan jechuudha. Fakkeenyaaf kun iimoo isa originaala jechuudha. Garuu beeksa garaagaraatiin nama jeeqa jechuudha. Akkasuma guruubii garaagaraa kan fakkeenya amma Voos Club kajoo kana fa'aa osuma takkaa hin argin jechuudha. Asirratti dhootanii guruubii hin beekamne tokkotti seentanii sagalee garaagaraa dhaggeeffatan jechuudha. Akkuma asirratti argaatan kun waa baay'eetu as keessa jira jechuudha. Guruubii garaagaraa guruubii nama jibbisiisu guruubii hin beekamne tokko jechuudha. Baangaalii garaagaraa waan as keessa jiru hin beekne waa hedduutu as keessa jira jechuudha. Waan garaagaraa fedha keessan malee as keessa sin gashe jechuudha. Dingatuma yeroo iimoo keessan galtan waan akkasii kana isinitti fidee sagalee namaa kan namni haasa'u dhageessan jechuudha. Akkasuma yeroo namatti bilbiltanillee jechuudha. Bilbiltanii yeroo cufattan yookiin yeroo nama bilbiltanii beeksisa tokko isinitti fide jechuudha. Yookiin ammoo yeroo namatti bilbiltanii nama sanirraa cufattan beeksisa isinitti fide jechuudha. Beeksisa garaagaraatiin marrimaan isin guba jechuudha isin galee. Akkasuma ammoo beeksisa sanillee ilaaltan malee of duuballee deebi'uu hin dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf beeksisni sun yookiin sekondii 30 yookiin ammoo sekondii 20 sekondii 25 dirqama isin laalchisa jechuudha isin galee. Hanga san ilaaltan iimoo keessan fayyadamuu hin dandeessan jechuudha. Kanaafuu har'aan tana jechuudha iimoon inni kun jechuudha iimoo bilisa jechuudha. Waan tokkollee ofirraa hin qabu guruubii garaagaraa kan nama jeequ saniis ofirraa hin qabu beeksisa garaagaraa tokkollee ofirraa hin qabu waan tokko hin qabu jechuudha. Akkuma asirratti amma argitan qulqulluu jechuudha. Iimoo qulqulluu iimoo ajaa'ibaati jechuudha. Hayyee daawwattootaan kiyya gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya sabskiraayib godhachuun dagatinaadha. Yeroo sabskraabii gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan nama dura akka simbira ga'uuf mallattoo notifikashinii sana kilik godhaadhaa achi booda ool ka jettoon irra kaayyaadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'ee dargee kan irraa fayyadamu laayik godhaadhaa barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadhaa viidiyoo baay'eetu jira irraa baradhaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaan dabarsaa hanga xumura viidiyoo keessatti obsaan afaana turaan hordofaan sinin jira. Hayyee daawwattootaan kiyyaa iimoo beeksisa garaagaraadhaa ofirraa hin qabne iimoo qulqulluu iimoo beeksisa garaagaraa irraa bilisa ta'e kana jechuudha. Pilaastorii keessaa hin argatan jechuudha. Liinkii iimoo kanaadhaa bakka irraa gad buufatan yookiin bakka irraa daawuloodii godhatan diskiripshin boksii viidiyoo ilaalaa jirtan kana jalaan isiniif kaa'e jechuudha. Viidiyoo ilaalaa jirtan kana jechuudha. Qastii kanarratti yookiin barreeffama irratti yoo kilik gootan jechuudha. Liinkii arma jalaa ni argattu jechuudha. Liinkii arma jalaa argatan kanarratti yeroo tokkoof kilik gootu jechuudha. Liinkii kana komentii awwalaa durallee isiniif hin kaa'e jechuudha. Komentii duraadhaa jechuudha. Yeroo komentii barreessuudhaaf seentan bakka komentii sanatti jechuudha. Ni argattu jechuudha. Liinkii sanarratti yeroo tokkoof kilik ni gootu jechuudha. Hayyee daawwattootaan kiyyaa liinkicha irratti yeroo kilik gootan jechuudha. Haala kanaan bakka kana isin fida. Asirra gadi deemtu jechuudha. Suutumaan gad deemtu. Asumarra suutaan gad deemtu. Gaduma deemtu. Gaduma deemtu jechuudha. Gaduma deemtu. Kunoo as jalatti jechuudha. Iimoo isa beeksisa irraa bilisa ta'e kana buufadhaa kajoo yookiin daawulood kajettu irratti yeroo tokkoof kilik ni gootan jechuudha. Achi booda haala kanaan alaatul bakka daawuloodii isin geessa jechuudha. Kunoo daawuloodii isin fide jechuudha. Alaatul pilaastorii illee isin fide jechuudha. Daawulood kajoo kanarratti yeroo tokkoof kilik gootaniitti daawuloodii godhatanii. Anamma buusee waan hin jiruuf kunoo amma deebi'een buusaa jira jechuudha isiniif jecha. Hayyee daawwattootaan kiyyaa iimoon kun yeroo daawuloodii isiniif ta'e jechuudha. Iimoo kana bakka lama argattu jechuudha. Bilbila keessa matarraa gadi buutaniitis kunoo haala kanaan ni argattu jechuudha. Kunoo asirratti yoo dhoottanis alaatul argachuu dandeessan jechuudha. Ammallee faayilii manaajarii bilbila keessanii keessaa kunoo maay faayil kan jedhamu keessaa illee ni argattu jechuudha. Kunoo akkuma asirratti amma argatanii jechuudha. Irratti yeroo tokkoof kilik ni gootanii achi booda haala kanaan instaal isiniif ta'uu eegala jechuudha. Instaal kanarratti kilik gootanii asirratti wanni isin barbaadu jechuudha. Iimoo isa amma dura fayyadamaa qabdan jechuudha. Dursa balleessuu qabdan jechuudha. Iimoo kana buusuun duratti jechuudha. Iimoo lama wal bira isiniif bu'uu dhabuun mala waan ta'eef iimoo isa amma dura qabdan jechuudha. Isa beeksisa garaagaraatiin nama jeequsan jechuudha. Kan amma dura bilbila irraa qabdan balleessuu qabdan jechuudha. Achi booda haala kanaan oopinii fidanii isinii fida. Oopin irratti kilik gootanii akkuma barame iimoo keessan banachuu qofa jechuudha. Lakkoofsa keessanitti guutanii jechuudha. Agiriin de kontinuu kana kilik gootanii achi booda agirii kilik gootanii achi booda namni iimoo banachuun biyya hin jiru ni banatan jechuudha. Haala kanaan lakkoofsa keessan guutanii jechuudha. Lakkoofsa bilbila keessanii haala kanaan guutanii alaatul banattu jechuudha. Asirratti argaa kan
Hayyee daawwattoota kiyyaa kinoo akkuma asirratti argartan kinoo banamee jira jechuudha. Akkuma asirratti argartan beeksifni tokkollee irra hin jiru. Imoo qulqulluu jechuudha. Gurubbiin garagaraa illee kan nama jeequ sun illee irra hin jiru jechuudha. Imoo waan hundarraa bilisa ta'edha jechuudha. Imoo ajaa'ibaati. Imoo isa mudura qabdan san ofirraa balleessaati. Imoo isa kanatti fayyadamaadha. Isin jaa imoon bareedni imoon waan tokko nama hin eeshine nama hin jibbisiifne waan garagaraadhaan namatti hin finne imoo kana jechuudha. Imoon kun imoo ajaa'ibaati. Itti fayyadamaadhaan isin jaa. Egaa daawwattootaan kiyyaa isin gala yeetan abdii qabaa barnoonni kan har'aadhaa asirratti raawwataa barumsa dabalataa barumsa bareedaa karaadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haarawoo taatan sabskiraayib gootanii maatii keenya tuun dagatanaadha. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee kan raafaa laayik sheer waliif godha jechuudha. Laayikiin keessan baay'ee tokko xiqqaachaa jira jechuudha. Laayikii godha jechuudha. Laayikii fi sheerii godha jechuudha. Ittiin kaffaltan jechuudha isin galee. Laayikii tuqu jechuun nuuf jajjabina jechuudha isin galee. Haala kanaan yoo laayikii fi sheerii gootanii nu jajjabeessan jechuudha. Nu illee waan bareedaa waan isin fayyadu jechuudha. Itti yaadnee isiniif jechuudha. Kanaafuu laayikiin keessan hedduu takka nu jajjabeessa. Viidiyoo kana laayikii godhaadhaan isin jaa waan hordoftaniif galatooma.